Waa afur hunduu irra walii gala. Tokkoffaa, namoota afur irraa hin goggoginii siin jedha. Abbaa kee, haadha kee, obboleessaa fi obboleettii tee irraa yoomiyyuu hin goggogin. Namoota afuritti yoomiyyuu garaa hin jabaatinii siin jedha. Yatiima, miskiinaa fi hiyyeessaa fi dhukkubsataa. Tanniin afranitti yoomiyyuu garaa hin jabaatinii siin jedha. Waa afur irraa ammoo maganfadhuu siin jedha. Gadda, gadda, yaada, dadhabbii, yaani dadhabaa ta'uu kee, akkasuma duyna ta'uu kee irraa maganfadhuu siin jedha. Waa afur ammoo yoomiyyuu horachuudhaaf yaali yookaan waan san qabaachuudhaaf yaali siin jedha. Obsa, akkasuma beekumsa, akkasuma arjummaadha. Akkasuma ammoo hilma waan jedhamu jira. Hilmiin kun sadarkaa sabrii olitti, yaani obsa olitti. Seenaa bareeda wayii qaba. Hinduumoo waa'ee hilmii kana akka beeytaniif jechuu, akka beeytaniif seenaa wayii qaba. Viidiyoo itti aanutti isiniif dhiyeessa, inshaallah. Wantoota afran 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 ammaa kanneen irratti namni hundinuu walii gala. Lakkii ani irratti waliin galuu, lakkii ani isiniin adda akka jedhu yoo jiraate ammoo quba baasuu qaba. Komantii jalatti. Galatooma.